بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته obboleeyyan kiyya darsiin teenya har'aan tana suuraa xaariq egaa darsiin addaan cituudhaaf illee dhiifama isin gaafachaadha haaluma jijjiruutu bana banaa nutti argamsiisa rabbiin gaayawwasaa rabbi nurraa haa qabu arraan tana gaa darsiin teenya suuraa wassamaa'i waxaariq bismillaahi irrahmaani irrahiim rabbiin hoggaa dubbatu wassamaa'i waxaariq samaa'iidhaan isin kakadha yaa rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa samiidhaanin isinii kakadha wassamaa'i samiidhaanin isinii kakadha waxaariq urjii halkan dhufaa taheenin isinii kakadha urjii halkan dhufaa taheenin isa halkan dhufaa tahe saniinin isinii kakadha halkan mul'atu saniinii wamaa adraaka maaltu si beeysise yaa muhammadoo waan xaariq sun tahe maaltu si beeysise ni beeytaahi ati akka waan hin beeytuu je'uuniiti rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa annajmu saaqib urjii annajmu bar xaariqiin jennu san urjii asaaqibu akkaan ifaa tahe urjii akkaan ifaa tahee Assaaqib urjii akkaan ifaa ta'e. Urjii haalaan ifa qabu haalaan. Ka ummanni keenya gartee gaa maal jedhaniin bakkalchaas ni jedhaniini. Akkasitti gartee gaa ka halkan haalaan gartee gaa ifaa guddatu. Urjii gartee gama bariisaadhaa dhufu. Kanaa kanaanin isinii kakadhaa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Haayya. Maaliif jechuu deema Rabbiin wanni kakateef? Wanni kakatuuf in kullu nafsin lubbuun takkalleenuu waan taane jedha. Lubbuun takkalleen waan taane lammaa calayhaa isiirratti tahu maleen taane haafidun tiiysaan isiirratti tahu malee waan taane tiiysaan ka dalagaa namaa tiiysu irratti tahu malee waan taane malaykaan hujii namaa qoratu ka nama tiiysu jechuudha. Ayata biraa keessatti Rabbiin hoggaa dubbatu maa yalfidu min qawlin illaa ladayhi raqiibun catiid jee. Ilmi namaa kun takkalleen dubbatu raqiibii fi catiid isa biratti tahu malee jee. Malaykota lamaa jira catiidii fi raqiib ka ja'aniinii jira gateetii ilma namaatirra jiranii ja'an mirgaa bitaa ta'anii tokko kheyrii barreeysa kaanis gartee gaamma hamtuu namaati barreeysaa jechuudha. Malaykanni kun lamaan maqaan isaanii Raqiibii fi Atiid je'aman. Ammoo ka mirgarra jiruutu Atiidii fi ka bitaa jiruutu Raqiibii wanni adda baase hin jirtu. Maqaan kun maqaa isaaniiti. Maqaa malaykota saniiti. Isaan kanaa tiiysaa jee duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Ilmi namaa kun akka waan dalagee fi waan je'e waan hojjate akka kaaduu hin dandeenyeef ta dubbatanii fi ta dalagan hundi barreeyfamtee kaayamti jara kanaan. Falyanzuri linsaanu ilmi namaa haa laalu ilmi namaa kun haa laaluu je ilmi namaa kun haa laalu mee mimma khuliqa maalirraa uumamee haa if laalu yaa maalirraa uumamee ilmi namaa kun haa if laalu bakka irraa dhufe san haa laalu jalqaba biyyeerraa abbaan ilma namaa aadam uumamee Eegasii khuliqa ilmi namaa kun ni uumame min maa'in daafiqin bishaan gartee gaammaan tana utaalaa ta'e irraayi bishaan gartee gaammaan tana utaalaa ta'e bishaan utaalu ka gartee gaammaan tana haaya hoggaa dhufe san keessatti qabamuunis hin dandahamne ka gartee gaamma humnaan utaalu jechuudha qaama namaa keessaa corame. Kuni akkuma beekamu baay'inaan ibsuun barbaachisu namuutuu ni beeka jechuudha. Bishaan yeroo qunnamtiidhaa gartee gaa haadha manaa fiitii fi dhiirtii gartee gaa walitti ida'aman irraa gartee gaa bahu kanaa baanaa jechuu Rabbiin subhaana wa ta'aalaa maniyyii. Bishaan akkanaa kanarraa ilma namaa kana argamsiifne waan silaa gallaalan gartee gaa namaaf gorsa tahurraa ilmi namaa kun argamea. Yakhruju bishaan sun ka bahu. Bishaan ilmi namaa kun irraa argame kuni Habahu min bayni sulbi, jidduu gartee gaama duyda dhiiraatii fi jidduu duyda dhiiraatii fi wattaraa'ibi, qoma gartee gaammaan tana dhalaatii habahu je. Jidduu qoma dhiiraati, duyda dhiiraatii fi jidduu qoma dhalaatii bishaan kun walitti dhufa. As keessaa walitti dhufeeti bahee ilmi namaa kun sanirraa argamaaya. Innahu, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akkatti gartee gaa ilma namaa kana argamsiisu kuni, alaa rajcihi, ilma namaa kana deebisuu irratti, ilma namaa kana deebisuu irratti, eega du'anii dhukkee tahanii lafee tahanii caccabanii dhabaman booda deebisee ruuhii itti godhuu irratti laqaadirun, dandayaadha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dandayaadha. Maaliif yoo laalle, amma Rabbii dhabamarraa ka argamuudhaaf biyyee duraan nama taatee dur ilmi namaa dhabamarraa argame, dhabamarraa ni argamsiise. Amma faa lafeen dhukkooytelleen taatu, dhukkeelleen taatu, gartee gaanuma jirti. Dhukkee san walitti deebisuu Rabbiin ni dadhaba jee akkamitti ilmi namaa kun yaadaa jechuu jiru. Kanaaf Rabbiin gartee gaa dhabamarraa argamsiise sun ammallee biyyatti deebisee dhabamsiisee ammas argamsiisuu, ilma namaa kana kaasuu guyyaa qiyaamaa ni danda'a. Laqaadirun, dandahaadha. Yawma tubla saraa'ir, guyyaan gartee gaammaan tana ilmi namaa kun kaafamee deebi'e kuni guyyaadha mul'attu. Asaraa'iru jechuudha gartee icciitiin ilma namaa, wanni ilmi namaa dhooysatti hoggaa namni bira hin jirre dalage, ta dhooysatti ilmi namaa kun hojjete, haasawe, wanni inni hojjete guutuun dirritti baatee icciitiin isaadha guyyaa mul'attu sanii jedhe. Famaa lahu, ilma namaa kanaaf hin taane, guyyaa san keessatti ilma namaatiif hin jiru, min quwwatin, tabaroon yookaahuu humni takkalleen ilma namaatiif hin taane. Guyyaa qiyaamaa san namni kun humna hin qabu, dandeettii takkallee hin qabu. Walaa naasir, tumsaan tokkolleen isaaniif ka tumsu, ka gartee gaamma qixaaxa Rabbi isaanirraa dhoorku guyyaa san keessatti hin jiruufi. Wassamaa'i, samiidhaaniin isinii kakadhaa je, samiidhaaniin isinii kakadha. Zaati rajci, saahiba gartee ammaan tana saahiba faca'insaa kataatee je, yookaan saahiba gartee gaammaan tana bu'iinsa bubu'iinsaa kataate, ta harcaatu. Samiin guyyaa qiyaamaadhaa harcaateeti faca'uudhaa teeti. Faca'insa samii saniinin isinii kakadha. Walardi, dachiidhaanin isinii kakadha. Zaati sadci, isiin dachiin suni saahiba gartee ammaan tana dhoohinsaa kataatee je, saahiba dhoohinsaa kataate yookaan gartee gaammaan tana saahiba dhokatiinsaa kataate. Dachiinis ni dhodhooti, ni gartee gaamma ni facaati jechuu. Walumaa gabatti dachiin tun dhukkooyteeti daaraa taati jechuudha. Dachii sanaanin isinii kakadha. Zaati sadci, saahiba gartee dhodhoohinsaa kataate yookaan gartee ammaan tana saahiba dhokatiinsaa kataate, kadhabamtuu jechuudha. Dachiin tun, dachii tanaanin isinii kakadha. Innahu, qur'aanni kun, qur'aanni ammaan tana isin qaraatan kun, laqawlun faslun, jecha gartee gaa namaaf gargar bahaa ta'e jedhe, jecha gargar bahaa ta'e. Faslun yookaan taga gartee gaa ka gargar baasaa ta'e, yafsilu bayna alhaqqi waalbaaxil, haqaa fi gartee gaa ammaan tana cubbuu ka gargar namaa baasuu jechu. Qur'aanni kun wamaa huwa, qur'aanni kun waan taane, bilhazl, qishnaan taane. Qur'aanni kun hanjamaadhaa miti, qishnaadhaa miti qur'aanni. Innahum, kaafirtoonni, ummanni kaafiraa kun, yakiiduuna, mala baasan, mala baasan, fi ibxaalihii, qur'aana kana balleeysuu keessatti, amantii tana balleeysuu keessatti tooftaa baasan. Keeydan, mala baasuudha, mala baasan, tooftaadha, tooftaa baasan, mala akka adda addaa itti yaadan jechuu. Qur'aana kana balleeysuu keessatti durirraa hanga arraan tana qur'aana kana amma nuti nu gahee nuti qarabanu kana keessatti kaafirri qur'aanni kun akka dhaabbatu, akka amantiin islaamaa tun baddu, akka islaamni dhabamu mala baasaa jiran. Wa akiidu jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, anilleen ni mala jee, tooftaan baasa. Keeydan, tooftaadhan tooftaa baasa jee, mala baasuudhaan mala baasaa, anis malaan baasa. Keeydan, mala baasuudhaan mala baasa. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa mala baasuun tun sifa isaatii miti. Rabbiin mala baasaa hin jennuun. Inni mala baasaadha jechuu osoo hin taane, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa yaaduma gartee gaa ummanni kaafiraa kun yaadu isaanirratti deebisuu sani baana malee, Rabbiin gartee gaa adii namatti hima, haqa namatti himeeti haqaa fi baaxila addaan namaa baasa. Ammoo hogga isaan mala baasan, mala silaa isaan kaafira irratti yaadan irratti deebisuun kuni mala isaanis baasan san Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa mala itti baasee jedhama. Gochuma isaanii san, hujii isaanii san isaanirratti deebisee Rabbiin isaaniin qabaa jechu. Kanaaf famahhilil kaafiriina, ummataaf qaba qabi yaa Muhammad. Kaafirtoota kanaaf qaba qabi. Famahhilil kaafiriina, qaba qabiif, kaafirtootaaf qaba qabiif, amhiluhum, qaba qabiinsa isaaniif qaba qabi. Ee jiraadhaa ji'iin, itti fufadhaa ji'iin, ammoo waan hojjattan kana qunnamuuf teeysan ji'iini. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wanni kaafira kana tursiisuuf isaan gartee gaamman tana istidraaja isaan godhuuf, akka isaan dalagaa tana keessatti innamaa nu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fiihil absaar jee Rabbiin aayata biraa keessatti. Wanni isaan kanaaf qaba qabnuufi guyyaa saniif achi isaan keenya malee, isaan kana gartee gaa akka isaan tawbatan, akka isaan deebi'an laaluufi malee isaan dadhabneefiitii miti jedha. Famahilil kaafiriina, kaafirtootaaf qaba qabi, amhiluhum, qaba qabiinsa isaaniif qaba qabi, ruweydan, yeroo waa xiqqasho, zamana waa xiqqasho qaba qabiif. Ee isaan kun gartee gaa yoo ka gorfaman taate isaaniif qaba qabi. Za'aan teeysan lakkaawamaa jirti ji'iini, za'aa hanga isaan hanga addunyaarra jirtan kana mee usaatuma turaa ji'iin, bashannanaa ji'iin, haa itti fufatanii bashannana isaanii. Wa sallallahumma alaa nabiyyinaa Muhammadin wa alaa aalihi wa sahbihi ajma'iin.